na oolche. Ati anaaf taate Waaqayyo gooftaa koo siifin dhugaa ba'a waan ati naaf taate yoo lafti kirkiree gamoo meeqaa jige lubbuu meeqaa darbu siit harka koo qabe Waaqayyo gooftaa koo siinaan har'aa ga'e. Ati anaaf taate Waaqayyo gooftaa koo siifin dhugaa ba'a waan ati naaf taate yoo lafti kirkiree gamoo meeqaa jige lubbuu meeqaa darbu siit harka koo qabe Waaqayyo ani siinaan har'aa ga'e. Situ na oolche ulfaadha baako ani si faarsa mootii nagaa koo. Situ na oolche ulfaadha baako ani si faarsa mootii nagaa koo. Situ na oolche ulfaadha baako ani si faarsa mootii nagaa koo. Situ na oolche ulfaadha baako ani si faarsa mootii nagaa koo. Manii darbee nuufee oduma lolamu Waaqayyo gooftaan koo diina koo maatarra isaan na dabarsee ani safaarfadha. Manii darbee nuufee oduma lolamu Waaqayyo gooftaan koo na dabarsee jira diina koo maatarra ani safaarfadha. Ati anaaf taate Waaqayyo gooftaa koo siifin dhugaa ba'a waan ati naaf taate yoo lafti kirkiree gamoo meeqaa jige lubbuu meeqaa darbu siit harka koo qabe Waaqayyo gooftaa koo siinaan har'aa ga'e. Ati anaaf taate Waaqayyo gooftaa koo siifin dhugaa ba'a waan ati naaf taate yoo lafti kirkiree gamoo meeqaa jige lubbuu meeqaa darbu siit harka koo qabe Waaqayyo ani siinaan har'aa ga'e. Maaliif handaagadhaa hundee gooftaa kooti waan inni naaf ta'e dhiiga isaa qulqulluu fannoo irratti kan naqee lubbuu kootii jecha qorumsa dabarsee Waaqayyo gooftaani. Maaliif handaagadhaa hundee gooftaa kooti kan inni naaf ta'e cubbuu kootii jecha dhiiga isaa qulqulluu fannoo irratti kan naqee isaa tarraan naga'e. Ati anaaf taate Waaqayyo gooftaa koo siifin dhugaa ba'a waan ati naaf taate yoo lafti kirkiree gamoo meeqaa jige lubbuu meeqaa darbu siit harka koo qabe Waaqayyo gooftaa koo siinaan har'aa ga'e. Ati anaaf taate Waaqayyo gooftaa koo siifin dhugaa ba'a waan ati naaf taate yoo lafti kirkiree gamoo meeqaa jige lubbuu meeqaa darbu siit harka koo qabe Waaqayyo ani siinaan har'aa ga'e. Yaa Waaqayyo ati garaa laafta dhiphina garaa koo siitu naaf argame bakka baafaadha koo bakka firaa kooti siitu naaf bu'eeme akka diinni koo hin gammanne siitu na taasise Waaqayyo gooftaa koo. Ulfaadhu gara laaffisa koo ulfaadhu gara laaffisa koo ulfaadhu gara laaffisa koo si jaallata kanaafuu garaan koo. Ulfaadhu gara laaffisa koo ulfaadhu gara laaffisa koo ulfaadhu gara laaffisa koo si jaallata kanaafuu garaan koo. Waaqayyo gooftaa koo kanaan booda ga'i shakkii tokko malee waan kee laqabadhe mana kee keessatti ani si waaqessa. Waaqayyo gooftaa koo homarree hin shakku obsiyaa lubbuu koo qulqullummaadhaani mana Waaqayyootti ati waaqeffadhu guyyaa dhufaatiisaa qulqullummaadhaani ati mee waaqessi guyyaa dhufaatiisaa inni sin daagatu inni olii Waaqayyo gooftichi. Ati anaaf taate Waaqayyo gooftaa koo siifin dhugaa ba'a waan ati naaf taate yoo lafti kirkiree gamoo meeqaa jige lubbuu meeqaa darbu siit harka koo qabe
Waaqayyo gooftaa koo siinaa narraa ga'e ati anaaf taate Waaqayyo gooftaa koo siifin dhugaa ba'a waan ati naaf taate yoo lafti kirkiree gamoo meeqaa jige lubbuu meeqaa darbu si harka koo qabe Waaqayyo ani siinaa narraa ga'e. Si tolu oolche ulfaadha baako ani si faarsa mootii nagaako. Si tolu oolche ulfaadha baako ani si faarsa mootii nagaako. Si tolu oolche ulfaadha baako ani si faarsa mootii nagaako. Si tolu oolche ulfaadha baako ani si faarsa mootii nagaako.